Baankiin Daldalaa Itoophiyaa yeroo 1447 fi kabajamaa jiru ayyaana Eid al-Adhaa Arafaa kan kabaju akkuma kanaan dura lammiilee deeggarsa barbaachisu baga geessan jedheetu aantummaa isaaniif qabu kan calaqqise. Mata duree tajaajiloota halaalaan sadaqaa Arafaa jedhuun baankiin keenya baankiin Daldalaa Itoophiyaa distriktiiwwan isaa guutuu biyyattiitti argaman keessatti harka qalleeyyii 1,800 ta'anii fi birrii miiliyoona 90 ol ramadee sagantaa maaddii qoodira. Kanaanis daakuu, zayita nyaataa fi maallaqa harkatti kenniran lammiilee kunniiniif. Distriktiin Adamaa harka qalleeyyii 200 fi ayyaana Eid al-Adhaa Arafaa baranaa sabeeffachuun sagantaa sadaqaa kan qopheesse keessaa tokkodha. Eebba abbootii gadaa fi jaarsolii biyyaatiin eegalame. Qabeenya irraan isaanii haa dabalu, dhimmiin isaanii haa dheeretu, baankiin kennallee ka barakaa haa ta'u, ka hiyyeessa fi dhabaa deebi'eetiin kunuunsu, ka addunyaa deebi'eetiin gabbisu, ka ofillee barakaa rabbi nu haa taasisu. Waliigaltee nu haa kennu. Bulcha nagaa nu haa oolchu, biyya teenna biyya nagaa rabbi nu haa godhu, wan nu haa jaalachiisu, wan nu haa beeksisu. Biyyi teenna warra wajjin harka ol qabattee wajjin malkaayatu rabbi nu haa godhu. Baankii kennallee hiyyeessa cinaa dhaabata, rabbiin cinaa isaanii haa dhaabatu. Ayyaanni kun immoo ayyaana gaarii, ayyaana biyya teenna waa tokko nuuf fidu rabbiin nu haa godhu. Kan wallaala rabbitti haa guutu horaa bulaa. Director District Adamaa Obbo Dirribii Mokonnin fi keessummoonni argaman kan jiranis baankiin Daldala Itoophiyaa biyya misoomsuu fi itti gaafatamummaa hawaasummaa isaa baachuunis baankii fakkeenyummaa qabudha jedhani. Akkuma beekamu baankiin keenya hojiilee idilee alatti hojiilee tola ooltummaa adda addaa irratti hirmaataa kan turee fi hirmaataa kan jiru akka jiru beekamaadha. Kanumarraan ta'uudhaan haaluma kanaan bara baajataa 2018 qofaatti miliyoonii 90 akka biyyaatti ramaduudhaan hojiilee maaddii qoodannaa ayyaanota garaagaraa irratti hirmaachaa kan turee fi hirmaachaa kan jiru ta'uun isaa ni beekama. Qaama sagantaa kanaa kan ta'e akka distriktii keenyaattis guyyaa har'aa namoota harka qalleeyyii 200 oliif ta'aniif miliyoonii 1.8 ramaduudhaan namoota 200 daakuu zayita nyaataa ayyaanatti oolan qarshii harkatti kan kennu yookaan kan arjoomu yoo ta'u baankii guddataa jiru kan guddise hawaasa kana waan ta'eef kana taasisuu isaatti guddaa itti boonnaa kanas cimsinee kan itti fufnu ta'uu keenya asumarraan waadaa isinii galuu barbaanna. Magaalaa keenya keessattis wantooti hojiin misoomaa abbootiin qabeenyaa magaalaa keenya keessatti hojjechaa jiran. Industiriiwwan magaalaa keenya keessatti babal'achaa jira. Daldala xixiqqaa irraa kaasee hanga gurguddaatti magaalaa keenya keessatti hojjetamaa jiru keessatti gaheen baankii kanaa guddaadha. Duuba kan jiru baankii kana jechuun ni danda'ama. Walumaa gala hawaasa keenya duuba akka inni jiru, guddina diinagdee uummata keenyaa duukaa akka inni jiru, bu'uura misoomaa magaalaa keenyaa babal'isuu keessattis gaheen baankii kanaa guddaa akka ta'e, jiruuf jireenya uummata keenyaa daldala keessa galee akka inni fooyya'uuf gochuu keessattis gaheen baankii daldalaa guddaa akka inni ta'e beekamaadha. Akka magaalaa keenyatti rakkoo uummata keenyaa qaqqabuudhaan tajaajila lammummaatiin kanarraas dabalatee isa duriis irraa kaasee uummata keenya ayyaana hundarratti deeggarsa adda addaa gochaa jira. Ayyaanni yeroo baay'ee yeroo tokko ni argama, yeroo tokko ni dhabama, harka qalleeyyii keessatti beekamaadha. Yeroo gadditee ooltutu jira, yeroo gammaddee ooltutu jira maatii kan kee wajjin. Kanaaf immootu waluma keessatti yeroo tokko argata yeroo tokko dhabaata harka qalleeyyii keessatti. Kuni akka nama tokkotti yaadde gahaadhaa oli. Maaliif jennaani daakuun kiiloo 25 fi litiriin zayita 5 litira 5 kun anaa miti ollaa kiyyaafuu ni ga'a yoo itti yaadame jedhee jechuudha. Maaliif gammachuu guyyaatiin hanqofti nyaadhee osoo hin oolle harka qalleeyyii akka kiyyaatiifis anis waan nagahe irraa kennaa kanarraa kenneefi gammannee akka hojiin oolu ana qofaa miti kan biraatiif ni gahaa jechuudha. Yeroo kamuu akkanatti harka qalleeyyiidhaaf irra caalaa wanni adda isa godhu jechuudha. Kennaa addaa har'aa kana keessatti qaama miidhamtoonni hedduun keessatti argamuun isaanii qaama miidhamtoonni immoo rabbiin malee ilma namaa gaditti rabbiin malee wanni isaan qaban hin jiru. Harka qalleeyyii caalaa isaan immoo miidhamaadha waan ta'aniif
irra caalaa isaan as keessatti argamuun anaaf gammachuu guddaadha. Baay'ee galatoomaa. Baay'ee gammachuu guddatu natti dhagahame. Horaa bulaa gammadaa akka nu gammachiiftan kanatti gammadaa isinillee jira. Humna hin qabnu bitachuudhaaf yaaddoo guddatu nutti jira. Bakka yaaddoo kana nu furuu isaaniitiif guddaa isaan galateeffadha. Alhamdulillahi rabbil alamin jazaakumullahu khairan jedhaan rabbi fayyaa isaanii haa kennu. Kanaan dura akkuma argannetti akka harka namaatillee eeggatan baay'ee nu faana dhaabbatanii baay'ee nu qarqaaranii. Distriiktii Asallaa magaalaa Atayyaa geenyeera. Distriiktiin kun qonnaan bultootaa fi liqii mijataa kennuun bu'aa gaarii kan galmeessidha. Sagantaa sadaqaa qophaa'e kanarratti Daayireektar Distriiktii Asallaa fi keessummoonni ergaan dabarsanis baankiin daldala Itoophiyaa liqii mijeessatti fayyadamaatii of jijjiiraa. Namoota deeggarsa barbaadaniif jiruun isaanii akka fooyya'u liqii adda addaa dhiyeessinaa. Isatti immoo aanee wal gargaaruun aadaa uummata Oromooti. Kan qabu, kan dadhabeef, kan tole, kan hanqateef waa dhiyeessuun aadaa uummata Oromooti. Kanarraa ka'uudhaan ayyaanni kun kan nagaa akka ta'u, kan gammachuu akka ta'u, waan qabnurraa qooddachuu waan qabnuuf sagantaa maaddii qoodu kana qopheessine. Miliyoona 1.8 ol baafnee namoota 200f ayyaanni kun kan nagaa kan gammachuu akka ta'u maaddii kan walii qooduudhaaf qopheessine. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Baankiin kun maal qabatee dhufe deeggarsa qofa qabatee dhufne tokkoffaa qusachuu akka dandeenyu, lammaffaa liqeeffachuu akka dandeenyu, liqeeffannee waa hojjechuu akka dandeenyu, sadaffaa mallaqa qusanne hojiitti jijjiiruu akka dandeenyu gahee guddaa taphataara waan ta'eef gahee keenya bahuu qabna. Galata maqaa bulchiinsa aanaa Heexosaatiin baankii kanaaf galata guddaa qabnu isinitti haa baratu ulfaadhaa jechuu ni barbaada. Abbootiin qabeenya namoonni dhuunfaa gara investimentiitti akka ce'an liqii kennanii namni sun liqii fudhateen jiruuf jireenya isaa jijjiiree achi keessatti hojii dhabaa baay'een hojii argatee investimentiin biyya keenya akka babal'atus hojiin gama isaaniitiin hojjetamaa ture hojii gurguddaadha. Kanarraa kan ka'e namni baay'een yeroo ammaa liqii fudhaterraa qabeenya gurguddaa horatee gara investimentiitti ce'ee hojii dhabaas hojii uumee fi ofiifis diinagdee biyyaa akka utubu gaheen isaanii gahee leencaati waan ta'eef asirrattis hojiin isaan hojjetan hojii bal'aa jechuun hin danda'ama. Gammachuu guddaan natti dhagahame. Dhaabbanni adda addaallee kanaan dura waggaa darbee kanuma nu gargaaraa turanii akka baankotaatitti immoo har'a isa jalqabaati gammachuun natti dhagahame. Hin guutaa amma zayitiillee kun arganne zayitii leetira 5 fi harcee kana arganneerra waa waraqaa keessatti illee waan nuuf kennameera. Wanta tokko tokko nu oolti akka gaarii dabarsina jedhee yaada. Omaan jedhu bareedaa ammallee gama baankii daldala Itoophiyaa kanallee akka har'aas fayyanii nuuf jalqabaa nu gargaaranii gaafa itti aanullee fi yeroo itti aanullee akkanumatti warreen gargaaramuu qaban bira dhaabbatanii akka gargaaranidha. Ayyaana kana dura dabarseerra kanarraa natti baay'ee gammadee jira. Wanni gammadeef wanna ayyaanan oolluu daakun sa'aatii ammaa kana baay'ee widdiidha, zayitiin baay'ee widdiidha. Kana isin nu yaaddanii ayyaana kan ittiin haa gammadan harka qalleeyyiin jettanii waan nu gargaartaniif baay'ee na gammadee jira. Isinillee rabbi isin haa qarqaaru guddadhaa. Rabbi barakaa isinii haa godhuun jaa. Kanaan dura ayyaana waggaatitti dirjiitonni tokko tokko dhufanillee waliin gahu namni namumarraa fudhata malee akkanatti kallattii abbaa dhufe saniif wanni kennamu hin jiru. Firmaan wal bitanii baankii daldala Itoophiyaa kanatti uummata harka qalleeyyii uummata rakkataa akka qarqaartan waamicha isiniif goona isinillee akkanumatti nu yaadadhaa isiniin jenna.
እንኳን ለአረፋ በዓል አደረሳችሁ እላለሁ። በገጌሰኒ አንጋፋው ባንካችን ባንኪን ኬኛ ተጃጅለ ባንኪidhaan alatti itti gaafatamummaa hawaasummaa saboof birrii biiliyoonatti tilmaamamu ramaduun piroojeektota gurguddoo fi deeggarsa tola ooltummaa hawaasummaaf oolcheera ammas itti fufeera. Kana keessaas ayyaana Eid al-Adhaa bara kanaa sababeeffachuun namoota harka qalleeyyii 150f ruuza, zayita nyaataa fi maallaqa birrii 7,000 ta'u tokkoon isaaniif sadaqaan kenneera. Kunis baankiin keenya uummata keenya irraa kan walitti qabe deebisee arjoomuun aantummaa isaa kan itti mirkaneeffatedha. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين كندي خيسنو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ويانا الرقا ويا بريدة ويا أداتي غرغارسا بانكين خرا مجلسات وجين ومتا خينيا غرغارون باراميت توري لكن باتي تانا خيسا نقدي بانكو ماتي تو يلقبتي nama bakka kana keessatti argame guyyaa irraa kana gammachuu ummata muslimaatiif qoode kana rabbiin gammachuu maatii isaa keessa haseensisuufi waa'ee baankii daldala Itoophiyaa kana alhamdulillah jenneetiin irraas gammannee nuti gammachuu rabbiin asiin nu ga'ee ammallee rizqii nuu kennitanii kanan nutti dhaga'amu jira gammachuu guddoo rabbiin haa gammachiisu mootummaa kanallee rabbi haa jiraachisu damee isaallee rabbi haa jiraachisu nagaan rabbiin haa jiraachisu kanan yaaddoo kana qaba. Hawaasa keenya gartee waliin dabarsuuf galatoomaa jedhanii ittiin gartee du'aayee godhanii bakka jiranitti waliin gahanii xiqqoo kanallee gartee ka ollaa isaa ka wallee hanqana nyaatu waa hin argannellee waliin gahanii ni'maa rabbiiti kanaafuu du'aayees godhanii ammallee babal'isanii qabeenyallee rabbiin haa kennu. nagaan rabbiin haa jiraachisu ka fudhanne rabbiin haa nyaachisu isinillee gartee garree damee mootummaa kana deemee ganda laaluu jirtan rakkoo gartee uummata rakkataa bira dhaabbattan rabbi isin haa jiraachisu jennaan. Wallaahi gammachuu gurguddoon nu dhagaa akkasitti isaanillee rabbi haa gammachiisu maatii isaaniitiin waliin barakaa umrii qabdu rabbi isaanii haa kennu ammallee warra fuuldurattis itti fufu rabbi isaan haa godhu. gammachuu guddoon arra gammannee galle alhamdulillah wallaahi waan qabu nama qusannaa irratti dhiyaatee waan qabu kaatee isaanii waliin jiraatu waan dabarsuuf. Magaalota adda addaa Finfinnee irratti sagantaawwan maaddii qooduu gaggeeffaman irraa gara magaalaa Finfinneetti haa deebinu hordoftoota keenya. Diistiriiktiin Kolfee sagantaa sadaqaa kana wayita gaggeessetti daayirektarri diistiriiktii Kolfee obbo Naasir Sultaanii fi hojii gaggeessaan kutaa magaalaa Kolfee obbo Teeddoos Walda Mikaa'el kan jiranis baankiin daldala Itoophiyaa itti fufiinsaanii lammiilee harka qalleeyyii kumaatamaaf lakkaa'amanii fi maaddii qoodaa jira jedhan. በ2018 የባጀት ዓመት ብቻ bara baajataa 2018 qofatti maaddii qooduuf birrii miiliyoona 90 ol kan ramade baankiin keenya ayyaana Eid al-Adhaa kanaaf birrii miiliyoona 16 oliin lammiilee harka qalleeyyii 1,800 diistiriiktiiwwan keenya 9 keessatti argamaniif sagantaa maaddii qooduu gaggeessineerra. Baankiin keenya gama biraatiin tajaajilawwan baankii ammayyaawaa fi mijataa ta'an keessumaa tajaajila dijitaalaa babal'isuu itti fufa. የኢትዮጵያ ንግድ ባንክ በዚህ መልኩ በአማረ መልኩ ባንኪን daldalaa Itoophiyaa yeroo darbettis hawaasa musliimaatiif kutaa magaalaa Kolfeetiif maaddii qoodee ture. Har'as ayyaana Eid al-Adhaa Arafaa kana hawaasa waliin walqixaan akka kabajaniif waan maaddii qoodeef isin galateeffanna. Hojiin hojjetamaa jirus namoota harka qalleeyyii irratti kan xiyyeeffatedha. ንግድ ባንክ ከኛ በይሳ አቀባበልሳ ጥሩ በይሳ ሙተቀበል ዋንዱ አርገል እስን ወጅኒ ነሞ ወጅኒ ኩኑቲ አማ ማልበር ባደል ከነጫል ዋንዱ አርገል ዋንታ ገርጋሳ ከና ያድ ከሰን ያደ ደደቦታ ትኩረቲ ጎተኒ ያደ ደደቦታ ከና ደደበይ ከና dadhabaa kana gargaara jettanii kana nu gargaarsa nu gootaniif baay'ee dasitaan dhagahama isinillee rabbi isin haa jiraachisu isinii galee tukuratii gootanii kana gargaaraa jirtan ta'uuf rabbiin immoo isa kana wanni hin jennellee taqaamii biraatillee kana ilaalcha kana laaltatee isinirraa laallate waan akkasii kanarratti tukuratii godhee dakkaamaa kan gargaaru rabbi haa godhu.
distriktiin Markaatoo lammiilee harka qalleeyyii fi maaddii wayita qoodetti Daayirektarri distriktichaa obbo Dassaalany baankiin daldala Itoophiyaa tajaajilawwan baankii fedhii uummataa irratti xiyyeeffatan hedduu dhiyeesseera. Tajaajilawwan kunneen immoo dhalaa kan qabanii fi dhalaarraa bilisaa kan ta'an dijitaalaan kan deeggaraman ta'uu kan himan obbo Dassaalany gara fuulduraattis ammayyeessaa akka itti deemamu eerani. Deeggaramtoonni dubbifnis baankiin daldala Itoophiyaa yeroo rakkoo keenyaatti nu qaqqabee jechuun ibsani. Rabbiin isin haa Rabbi isin haa aniyyaan immoo qarshii 10 qofaan harkaa qaba. Kaleessa galgala liqiin fudhadhee kasala. Amma kottuu nan jaan hayyee eessa kifla katamaa. Rabbi isinitti haa ijoollee qabattanis ijoollee teessanii bulaa. Rabbi isin haa isinin dallansiisin hin beela'inaa quufaa. Bakkaan ani irrise Rabbiin itti haa guutu. ዛሬ ብርና ስንዴ ዘይት ሶስት ነገሮች ሳገኝ har'a daakuu zayinii fi maallaqni nuuf kennameera. Ayyaana kana haala gaariin nan dabarsa jedheen yaada. Galatooma. kutaa magaalaa Qaqii Qaallittii argamna bakka distriktiin Qaallittii argamutti jechuudha. Distriktiin Qaallittii haaluma wal fakkaatuun namoota harka qalleeyyiidhaa fi maaddii qoodira. Daayirektarri distriktichaa obbo Hosiisaa Dajaniin kan jiranis tajaajila baankii dhiyeessuu qofa osoo hin taane hawaasa deeggaruu akka ta'edha. የመንግስትም ያልሆኑትንም ድርጅቶች ባንኪን ደልደላ ኢትዮጵያ ዳብሌ ሞቱማስ ta'ee miti mootummaaf faayinaansii dhiyeessuun baankii dinagdee biyyaa utubaa jirudha. Kana cinaattis itti gaafatamummaa hawaasummaa isaa ba'achuuf ayyaana Arafaa baranaa sababeeffachuun kunoo distriktii keenyatti lammiilee harka qalleeyyii 200 maaddii qoodeera. Kun gara fuulduraattis kan itti fufudha. አቅም የሌላቸው አጋዥ የሌላቸው ወገኖች yeroo baay'ee namoota harka qalleeyyii ilaalee kan deeggaru hin jiru. Baankiin keenya garuu ayyaana wayita kabajan isin waliin jirra. Nu waliin kabajaa jedhee sagantaa kana waan qopheesseef baay'ee gammanneerra. Akkasumas carraa hojii uumuuf dinagdee guddisuuf akka walii galaatti waliin guddachuuf cimnee akka waliin hojjennu ta'a. ለወገኖቻችን አለንላችሁ በማለት lammiilee keenyaaf nutu jira jettanii maallaqa guddaa baasuun hojii akkasii hojjechuun keessan baay'ee nama gammachiisa. Baankii uummataa ta'uu keessanis qabatamaan mirkaneessitaniittu. Dhaabbanni tokko of danda'ee hojii guddaa akkasitti itti fufiinsan lammii wayita deeggaru baankiin daldala Itoophiyaa isa jalqabaati. Ani waa tokko qarshiilee hin qabu hamma duraan hojii mangistii irra hojjeraayyu kunooti hamma immoo nigdi baankiin kuni har'a nu yaameera kan qabu kanan qaba kanan siinii kenna jedhe Arafaa keenya irratti wanna dhabne kanas akkamitti dhabdanii akkamitti sini agaboo ooltanii jedhe nigdi baankiin kun nu kenna wanna nu kenne immoo waay baay'ee isaa kabaja rabbi isaa kennu ajiraatu biyya keenyallee haa eegu alhamdulillah. ለበዓሌ ለኢድ አረፋ kennaa guddaa ayyaana Arafaaf argadheera. Baankii daldala Itoophiyaa baay'een galateeffadha. Distriktiin Gullallee namoota magaalaa Finfinnee fi magaalaa Sultaatti argamanii fi maaddii qooduun kanneen irraa addateera. እገዛ ያስፈልጋቸዋል ተብሎ የተመረጠው deeggarsi isaan barbaachisaa jedhamanii kan filataman namoota 150 Finfinneetti 75 immoo magaalaa Sulultaatti maaddii qooddataniiru. Kun gammadanii ayyaana akka kabajan isaan taasisa jedhee namana. Gara fuulduraattis hojii tola ooltummaa keenya cimsineetti ni fufna. Tinutolee baay'ee gammada nu gammachiiftanittani dadhabaaniif laafaan martinuu gammadee jira isinis gammadaa gammachuu qabna idaradaa kanallee akka nagaan nu gammachiiftanii wal jaalalaan ka jaalala rabbi nu haa taasisu ka kayri rabbi nu haa taasisu jedha. ኢትዮጵያ ንግድ ባንክ ህዝባዊ አጋር መሆኑም ከዚህ በፊት ይታወቃል። ባንኪን daldalaa Itoophiyaa baankii uummataati wayita jedhamu dhagaan ture. Amma immoo qaamaan argamee mirkaneeffadheera. Yeroo ammaa jireenyi baay'ee qaala'eera. Kennaa hanga kanaa bitachuu miti qarshii 10 argachuun ulfaataadha. Kun muuxannoo gaariidha. Kaanis irraa barachuu qaba.